Bismillah, alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu alaa rasuulillah wa alaa aalihi wa sahbihi wa man waalaa. Hiika Suuratul Inshiqaaq jecha jechaan. Bismillaahi arrahmaani arrahiim. Idaa hoggaa assamaa'u samiin inshaqqat dhodhoote, wa adhinat hoggaa tole jette, lirabbihaa rabbii isiitiif, wa huqqat isiif haqa takka isii irratti dirqama rabbiin tole jechuun. Wa idhaa hoggaa al-ardu dachiin muddat diriirfamte, suni guyyaa qiyaamaati. Wa alqat hoggaa ol baafte, maa fiihaa waan isii keessatti tahe, nama du'ee fi qabeenya isii keessa jiruu fi waa hunda jechuudha. Wa takhallat hoggaa qulqullooyte takka hoggaa qullaa taate. Wa adhinat hoggaa tole jette, lirabbihaa rabbii isiitiif, wa huqqat ammallee isitti haqa takka isii irratti dirqama rabbiin tole jechuun. Yaa ayyuhal insaanu yaa ilma namaa, innaka ati kaadixun carraaqaadha takkaa dalagaadha, ilaa rabbika hanga rabbii kee qunnamtutti ati carraaqaadha, gaarii tahuu hamtuu tahuu, kadhan carraaqinsa, famulaaqii qunnamuuf jiraatta. Dalagaa teessan takka galata dalagaa keetii san guyyaa qiyaamaa qunnamuuf jiraatta. Fa'ammaa ammoo man namni uutiya kenname, kitaabahu kitaaba isaa kenname guyyaa qiyaamaa, biyamiinihi harka mirga isaatiin kenname, fasawfa ganaadha yuhaasabu herregama, hisaaban herreggii, yasiiran laaftuu, rabbiin laaftumatti isa herregaa jechuu. Wayanqalibu ni deebi'a, ilaa gara ahlihii warra isaati deebi'a, jannata keessatti jechuudha. Warra isaa ka addunyaa ka jannata keessa jiruu fi huuraleenii achi keessatti qabu sanitti deebi'a, masruuraa haala gammadaa taheen. Wa ammaa ammoo suni nama kaafiraatii, man namni uutiya kenname, kitaabahu kitaaba isaa kenname, waraa'a duuba dhahrihii duuda isaatiin, duuba duuda isaatiin kenname, fasawfa ganaadha yad'uu yaammata, thubuuraa badii yaammataa takkaa hongoo yaammataa, wayan badee wayan hongee je'eeti yaammataa. Wayaslaa ni seena, saciiraa ibidda ow'itu seenaa, ibidda belbelu ow'itu seenaa. Maaliif akkas tahe jennaani, innahu bar isaatu kaana tahe fi ahlihii warra isaa keessatti, maatii isaa keessatti, masruuraa gammadaa ture addunyaa keessatti. Ka waan aakhiraa takka illee hin yaanne maatii isaa keessatti kufrii irratti gammaduu ture. Innahu bar isaatu dhanna herreguu ture takka yaaduu ture, allan yahuur akka hin deeffamne takka akka hin deebine rabbitti jechuu. Balaa dhugaadha, inna rabbahu rabbiin isaa kaana taheeti jira, bihi isa kana basiiraa ka isa arku tahee jira, ka waan inni dalagu hunda arku tahee jira. Falaa uqsimu nin kakadha, bishafaqi diddiimina galgalaa. Ka hoggaa aduun dhiitee sanittiin kakadhaa. Walleyli, ammallee halkanittiin kakadhaa. Wamaa wasaq, ammallee waan inni dukkanasaa keessatti walit qabate. Walqamari, ammallee ji'aaniin kakadhaa. Idha ittasaq, yeroo inni goobane takka yeroo inni guutame. Latarkabunna, ni qunnamtan. Xabaqan, haala tokko qunnamtanii. An xabaqin, haala biraarra. Akkas jechuun sadarkaa takkarraayi kara sadarkaa biraa dabartanii jechuu jiruu keessatti. Famaa lahum, maaltu isaaniif tahe? Laa yu'minuuna, ka Rabbitti hin amanne, ka ergamaa isaatii fi qur'aanatti hin amanne, maaltu isaaniif tahe? Wa idaa hoggaa quri'a, qara'amu, calayhim, isaanirratti, alqur'aanu, qur'aanni hoggaa qara'amu, laa yasjuduun, hin sujuudanii. Wanni hin sujuudneef, hoggaa qur'aanni isaanirra qara'amu maaltu isaaniif tahe? Bal, dhugaadha, alladhiina, isaanoowwan, kafaruu, ka Rabbitti kafaran, yukadhibuun, ni kijibsiisanii. Ergamaa Rabbii kijibsiisan, qur'aanas kijibsiisanii. Wallaahu, Rabbiin, aclamu, beekaadha, bimaa yuucuun, waan isaan qoma isaanii keessa dhoyfatan. Fabashshirhum, isaan gammachiisi, bicadaabin, qixaaxaan gammachiisi, aliim, laaleysaa ka tahe jechuu qixaanni sunuu. Illaa, yo tahe malee, alladhiina, isaanoowwan, aamanuu, ka Rabbi dhugomsanii, وعملوا، ka dalagan, الصالحات، dalagaa gaggaarii ka dalagan, لهم، isaaniif tahe, أجر، mindaan takka galanni isaaniif tahe, غير، kan tahin, ممنون، adda citu, mindaa adda citu kan tahin jechuu. Suni jannataa santu isaaniif tahe. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.